injifachuuf jalqabne dhiisuun qabdu. Hojii jalqabdee addaan kuttee qabdaa? Maali? Ani maaliif ana gaarraatti hojii itti milkaa'uu dhabe jettee gaaffii ofitti kaafteetta? Maaliif gaarraatti akkasiif milkaa'uu didee yaaddee beekta? Yaaltee dhiiste. Mul'ata kee haalatis mudatanii gadi jiraachiste. Mul'ata keetis maama namootaan iddoo. Hojiin keenyu caala ulfinasiif kennuu danda'u isaan godhu. Ofitti namummaatu sitti irratti. Gochuu nan danda'a jechuutis keessatti sinsinnaa. Hojii jalqabdee addaan kutuuf sababa hedduu tarreeffachuu dandeessa. Mee gaaffii tokko si gaafadhu? Sababni kee maali? Maallaqa dhabuudha? Nama gorsii karaa sitti agarsiisuu danda'u dhabuudha? Namoonni naannoo kee jiran hojii keessatti kan tuffachuudha? Kallattii ati hedduuf hin eegneen bu'aa ba'iinsitti heddummachuudha? Na dhaga'i. Sababni kee kun ga'a miti. Sababa yeroof si danqu ta'uu mala. Sababa hojii keessumaa addaan si kuchiisu garuu ta'uu hin danda'u. Sababa gaati ittiin mul'ata kee gattee dhiistu miti. Maaliyyuu ta'u sababni mul'ata nama gachiisuu danda'u addunyaa kana irra hin jiru. Jiraachuunis irra hin jiraatu. Hojii kee hojjechuuf, mul'ata kee milkeessuuf, kaayyoo kee galmaan ga'uuf haala mijataa dhabuu dandeessa. Haala mijataa eeggataa nan garuu yoomiyyuu waa yaadde bira ga'uu hin dandeessu. Haala mijataa dhabuun namoota lakkoofsaan hedduu ta'antu wal fakkaatoodha. Haala mijataa uumuu dandeenyaan garuu namoota hedduu keessaa nama adda addaatu. Addunyaa kana irratti haala mijataa argachuu caalaa haala mijataa uumuutu salphata. Mul'anni kee maali? Maal hojjechuu barbaada? Kaayyoon jireenya keetii maali? Yaada kee keessa kan jiru ija keen argitee harka kee tutuu qabattee akkasitti tolu maali? Hojii ati irratti deeggarsa dhabdee addaan kutte sun maali? Hojii ati eegaluuf jettee haala mijataa dhabuu sodaattee teesse sun maali? Hojii ati ani maaliifan kana hin hojjenne jettee yeroo hundatti gaabbitu sun maali? Hojichi hojii dirqama hojjechuu qabdu. Hojichi hojii milkeessuu dandeessu. Hojichi hojii dirqama simumaan raawwatamuu danda'u. Kutannoo qabaatu. Mul'anni keessatti jiraachuu fi qabdu ta'uu isaa godhu. Mul'anni keessatti du'uu fi qabdu akka ta'etti yaadu. Mul'anni keessatti aarsaa gurguddaa kaffaluu fi qabdu ta'uu isaa mirkaneessa. Haala si mudatu gaditti of hin ilaalle. Mul'ata kee yaadi. Yoomuu nama haala hunda caalee argamu ta'uudhaaf hojjetu. Gama hundumaan of qopheessi. Ga'umsa qabdu. Mul'ata keef kan malu dandeettii qabdu. Haala mijeessi malee ciistee haala mijataan eegi. Mul'anni kee muddama kee caalaa humna qabaachuu isaa hubadhu. Yaaltee siif milkaa'uu dhabuun matuma abdii mudate. Mul'anni kee mul'ata haalaan daanga'uu hin dandeenye ta'uu isaaf itti dubbadhu. Taasisiimoo adeemsa kee sirreeffadhu. Haga milkooftutti, haga gaafa bira geessutti, haga gaafa ija kee argitutti, haga gaafa addunyaatti mul'iftutti irra deddeebii yaali.